السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جري جري توتنا كبا جما في جالة تمن نجيني كنا كان جالا في كبا جابك كسر جري سارة كبا جا الرسول تجالا جر هدوم كنا سورة باغرون دي راجيرو أبي كذا كذا فايتم أبي كنا مو سورة كنا إيرد أنت مرتوى راجير تو في هدوم ركيس ملا arantana karaa salphaa ta'een suuraa baakgiraawundii irraa jiruuf baakgiraawundii malee gochuuf karaa nu fayyadu karaa laafaa ta'e qabadhee dhufee jira. Akkamitti ka jedhu duuka bu'aa. Walitti deebina jirra. Google Chrome kenna seentanii Google Chrome seentanii irraa baatanii Google Chrome seentanii irraa baatanii asitti remove itti barreessanii remove .bg itti barreessanii halkaan nu baasa. Halkaan isin kallattii maan isin seensaa jechuudha. Kan meeraa tilaa halkaan isin baasa jechuudha. Yeroo kana isin baase upload image jedhaan gartanii sirriitti qaaftanii irra qaaftanii yeroo irra qaaftan kallattii maan biroo seettaniin kallattii maan galagarii keessan isin bitaa bakka suuraa keessan irraa baakgiraawundii irraa jiru barbaadan inni beektan isintu beekaa bakka san daa'itanii fidda fuutan irra qaaftan jechuudha. Keenyamee kunoo harkaan na baasee jechuudha. Yoo asirratti daawwatu godhe fakkeenyaaf harkaan daawwatu godhe suuraan kun baakgiraawundii malee jechuudha. BNG jechuudha. Baakgiraawundii hin qabu jechuudha. Baakgiraawundii filachuu barbaadamu bakka edit yeroo kan gartan asirratti qaaftanii irra qaaftanii rabaatan harkaan nuuf baasa jechuudha. Asitti ammoo baakgiraawundii adda addaati. Asitti ammoo kalara jechuudha. Kalarati barbaadde kalara garaagara kalara gurraacha feete kalara feete jechuudha. Kunniin kalara kunniin ammoo baakgiraawundii adda addaati. Kana yeroo kan nu baase kun ammoo mul'ina isaati jechuudha. Qajeelata akka mul'atu feetamoo akka qajeelmoo feetamoodha. Taani kallattii maan suuraan kun ammaan tana daawwatu nu ta'ee jira jechuudha. Mee galadi keessa inni haalaallu kunooti jechuudha. Suuraan kun ammaan tana muraaf malee takka malee jechuudha. Baakgiraawundii karaa laafaa ta'een irraa jijjiirannee jira jechuudha. Hedduu isin tola jedhee yaaddiin qaba. Inshaallah raan tanaa kana qophiin qaba. Kana fakkaata qophii kana fakkaatu walitti deemuutu nagaan nuuf tura.